Amma maqaa keetiin sii lakkaawaa dhage. Dheengadda jaal Sanyii siin jedhan. Amma obbo Sanyii siin jedhan. Boodammoo Sanyii siin jedhan. Taraadhuma hoggichi si oofanii gasidhiituu ta'an gantu. Dhumatti dubbiin ta'e. Cirraash bakka. Kanaa booda haasofni keen hin mi'aawu, qabsoon teen toltu, wanni takka hin toltu. Dheengaddaan sitti iyya. Obbo Sanyiin gala ka'ee jira. Obbo Sanyiin deemaatiin jira. Obbo Sanyiin akka galaa jiru yookaan akka Obbo Shimallis Abdiisaa fa'aa wajjin mari'achuudhaaf deemu Obbo Shimallis Abdiisaadha. Barreeffama gabaabaa tokko gallakkiseetiin jira. Akkasuma ammoo Waraana Bilisummaa Oromootillee dubbiin tun dubbii qoosaati jechuudhaan deebisaa barbaachisaa ta'e kenneetiin jira. Kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya, barreeffama Obbo Shimallis Abdiisaatii fi barreeffama Waraanni Bilisummaa Oromoodha yookaan ibsa Waraanni Bilisummaa Oromoo dhimma kana ilaalchisee baasee qophii addaa keessatti isiniif dhiyeessina. Obbo Shanniin galuu isaa irratti yaada gabaabaa ka'a butaa kana dhaggeeffanneeti walitti deebina. Itti sanyii keenya marroo hin dandeessu. Nutuu ni dadhabne, mootummaadha bara amma aniin kun bar mootummaan ture ni beektanii, ammaas mootummaami nutuu madaafaa fi dirooyinii taataaqii milishaa poolisii Oromiyaati maal itti gadi lakkifneeti Wallaggaa tana waraana bichaa goonee gurbuma kana qabuu dadhabne. Gurbaan gartee numa keessaa nama qaba. Jarri kun jara gartee ooliyatul sihaasiyya kan arabni jiruun san si gale. Namni kun bar environmentii keessa dhalatee madaalama si gale. Amma fakkeenyaaf ani yooniin Harargee dhaladhee jimaan qamu hojii namni na ajaa'ibaa jechuudha. Environmentii keessa dhalate si gale saniin madaalamaa jechuudha. Uummanni inni keessa dhalatee fi kun uummata gartee Itoophiyaa jaaruu ture, uummata siyaasaa tana hidhee hiikuu ture, uummatuma gartee Itoophiyaan tun eenyu jaaree, eenyutu asiin gahee, shira Itoophiyaan baaftu kana hunda taa'ee eenyu shiraa ji'iitii yaa sanyii keenya ol utaaltee lafa gadi hin bu'iniitii firraa laalladhu. Nuti gartee waan nu mudaterraa sii dhaamnaa jeetiin asii iyyuu ture jechuudha. Asii iyyuu ture. Dubbiin hin oolle hin bulle. Way way way. VOA hojii ta'e jaadhu sii galee. VOA'n afaan Amaaraatii fi ta afaan Oromoo namicha chuma ari'anii tima keessan naqanii chuma asana laale. Yaaboo sii rabbi sodaadhu. Dheengadduma sitti nimne yaasanii. Mee rabbii Muhammad jii waan akkanaa maa dalee si galee. Jarri asumaatti dawwalanii qalaw itti godhanii haasoysiisanii kana kanuu mijjeeyse makalaakiyaa mootummaadha. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuul. Achumattiin harkarraa haradhe si galee. Harkarraa haradhe jechuudha. Kanaa booda haasofni keen hin mi'aawu, qabsoon teen toltu, wanni takka hin toltu. Dheengaddaan sitti iyya. Dheengaddaan sitti iyya. Yaa sanyii, shira jara kanaan dandeenyu waan isaan jallaal namni tokko nama si dura barate dhaqqabuun ni ulfaatti. Nama si dura deeme, nama ganamaan si dura bahe, meebii miila fuutee hoggii inni boqonnaa fudhatu hunda boqonnaa fudhachuu diddeeti akkasiin dhaqqabde. Nama shiraa fi si dura barate dhaqqabuun ni ulfaatti. Dhiisi nurraahi, jarri gartee qabsoo Oromoo tanan gurguratanii isaanuma jala haa yaanuu, anillee amma isaan jalaan deemu jiraati. Haa yaanuu jennaan diddee jechuudha. So saniifuu amma laawwanni hundi dhumatte, soo san deeggarsa guddaa qabdu. Si galee, deeggarsa guddaa qabaachuu turte beekadhu. Namni hedduun si deeggaruu ture. Namni hedduun sanyii Laggasaa dhuga qaba jechuu ture. Gartee maaltu si jalaa hoggii dhuga qaba jedhan, jarri hoggii asiin dhuga qaba jettee dura dhaabbatte ichiini sii dhufan. Amma eessaan dhufan? VOA fi BBC fi VOA afaan Amaaraa hunda karaa sanii seenanii ani hin beeku. So kara hunda keessaanii dhufanii waan ati taate uummataa dirree baasanii jechuudha. Si galee. Waan kana kan dirree baase miidiyaa marroon deeggaramuu miti. Miidiyaa nam tokko, miidiyaa mootummaan United States of American deeggaramu. Miidiyaa walaba kan inni ani dhaqee irra nama arrabsuu danda'u, kan kuunii dhufee irra nama faarsuu danda'u, kan gartee namni yaada adda addaa open idea qabu hunda idea isaa akka opinioniin isaa hayyamtuufitti irratti ibsachuu danda'u jechuudha. Miidiyaa namni maallaqaan bite maaliin bite jedhanii miidiyaa addunyaan mindeessitee achi keesseeni si galee geemni kee over ta'e jechuudha. Kanaa booda yoo ifuma laffa'uu taate malee hin danda'amtu. Saan osoon sanii afaan qabadhe yaa Rabbi nama natti hin dhageessisin jee an du'aayii godhu jiruuti. Laaqoo dhufee laaqe jechuudha. Shimallis dhufee. Bara akkasatti itti nafne Shimallis pirezidaantii keenya kana akka isatti itti nafne amma waboo addaan qoode jeeti waboo jiddugalaa jee ka if waamu waan ati nun jette dhageenye haysuma bira taa'ee jiru jiraami. Eessa jiru oggii jiru haa haala mijjeessa waraanuma keessanii isinuma bira taa'ee jechuu jira. Waan jeesan isinuma haala mijjeessee jechisiisee VOA jechuu jira. Waan ati jette san dhageenyee jirra, fudhannee jirra. Sigale fudhannee jirra, karaa nagayaatiif harki diriirame. Karaa nagayaatiif harki diriirame jechuun beeki bilziginnaa biratti afaan bilziginnaa naa siika isin hin beeytan. Karaa nagayaatiif harki diriirame jechuun warri aangoo nurraa qooddachuun barbaanne jechuudha. Haganuma maanaan ayatoota kana. Hiikaa birootti hin barbaadin. Warri aangoo nurraa qooddachuun barbaanne. Warri ka aangoo teenya bu'uun barbaanne. Warri nugusticha gaafii gaafachuun barbaanne. Warri gartee waan isinii kunni bichaa liqimsee ciisuu barbaadu jechuudha. Karaa nagayaati warri karaa nagayaa harki isinii diriirame fudhattan jechuun waan nuti isiniin jenne, waan nugusni gubbaa gad fincaan taatu albaatii taatu wahuma inni gubbaa gad kenne hunda alhamdulillahi jee kasimatu jechuudha. Saniifu warri kana fudhattanii dhuftan weelkaam je'eenii jechuu gabbahe. Niin tolcha jee balleesse. Niin tolcha jee balleesse. Inni amma sagartee siyaasaa gaafa durra Hayila Sillaaseen dubrummaa qabu nuti taphannee bira kunne san amma haaree taphachuu jira, gartee bara 19 2024 kana keessa taphachuu jira jechuudha. Kan amma namni taphachuu siyaasaa kana taphachuu bira kutee jira si. Siyaasaa akkanaa namni taphachuu bira kutee jira. Siyaasaan amma maali? Dhugaa if dura keessee xiqqoo dhugaa if dura keessee kijibaan dhiibda duuba kana si. Malee akka keessanii kijibumaan waa hunda gartee numaa beeka, waraana qabna, maal fiddan miixiqqishoo akkamma jaalle fildikarshaan ju'u kanaan addunyaan deemtu hin jirtu jechuudha. Inni kanaan taasisa jeeti, siyaasa akkasiitiin taasisa jee gatu taalee waan ati nuun jette dhageenye fudhanne si galee karaa nagayaatiin galuu qophooyinaan kunuuti already galee si bira jira, maal gala. Dhiheessiyuu akka waborratti gartee tarkaanfii fudhatu hunda waraana keetii dhiheessuufi jira. Qoshoroo isinii dhiheessuufi jira. Waa hunda isinii dhiheessu. Poolis humna addaa ta'echi as dha'u jira. Maal gala? Namni information guutuu guutuu gurraa qabaa jechuudha. Namni information guutuu gurraa qabaa jechuudha yaabbuleessu. Laal, waan akkanaatiin namni waliin sabu laal hanguma hafee dhufeeti harkaa balleesse jechuudha. Balleessa foonii jennaan saanii baktii jecha. Qaamaan Shimallisuma kana fakkaata balleessu sun. Inni bara akkasatti itti nafne siyaasa bakka dalageeti wabooda qoode. Maasha Allah. Maasha Allah jedhama kun afaan Arabaatiin si galee. Awwa siyaasaa nama beekti bilziqinnaan teenyaa. Adda qoode si galee. Kunis galee, kunis galee, kunis galee. So sanyiin erga waan dabirraa hangana jee sanyiin waan juun dhageef interview isaa takkaan dhageeffadhe jechuudha. Hai cal jeetiin jimaa kiyya kana ani ogii dubbiin na dhibdi beekta, afaan kaayyadheetiin harka kanarra afaan kaadhee waa dhageef cal jeetiin dhageeffadhe. Dhaabni ABO kun, ABO WBO jeef yaamu kun dhaaba nam tokkeetii. Dhaaba heeraaf seera hin qabne, heeraaf seerri ni marrumaa haaya abadaboo lakkaa'ime. Dhaabni ati ittiin gala jettoo dhaaba nam meeqaati? Dhaaba Abiyyi gubbarraa qabee kaabineen isaa bar kaabineen Abiyyi sanyi an bar kaabinee Abiyyiiti. Ani darasaa Abiyyiiti bar, inni sirriitti hin beeka. Darasaa waan ishee inni dalagu sirri beeyti ni beeytaa. Ani darasaa isaati si galee. Yoo beera keessanii wajjin rafinaa jee tokko bilziqinnaan takka akka beera isiitti wajjin rafne beeytaa. Yoo Abiyyi ibsa akkasii baase gubbarraa gad dhufte jedhe. Hay kan ati bira deemuu deemtu sun kami? Yaa edaa namni oggii gadoo ka'ee dhaaphu jedhaniituma hin danda'an. Namni yoo gadoo ka'ee edaan dhaaphu jedhaniituma hin danda'an. Dhaaba nam tokkeeti, heerrinis nam tokkee, bilziqinnaanoo. Nama paarlama irra taa'ee nama naarrabse firraa hin dhorka jiru bara. Kan ati bira deemuu deemtu. Paarlama irra meemmaa booda naarrabsaa. Haya jedhaniiti amaarticha arrabsee amaarticha fuudhee hidhee bareera haala. Haya jee Taayyee Danda'a isa qeeqeme fuudhee hidhee bara. Taayyee Danda'a gaafa Oromiyaa hooggantoota Oromiyaa qeequ, gaafa gartee biyya san miila tokkoon dhaabu. Si galee? Hayi heera paartii cabsitee jedhanii namni hidhanii jira. Hin jiru jechuudha. Isa buunaan ammoo akkamiin na arrabsitaa jee fuudhee hidhee jechuudha. Heeraa fi seerri isuma. Si galee? Heeraa fi seerri isuma. Amma akka heera Itoophiyaatti, akka heerri Itoophiyaa jirutti, ministeerota kana warra paarlamaatu inni paarlama dhiyeeffateeti paarlamaan raggaasisaaf. Mee paarlamaa kamitti dhiyeesse? Ministeera kana asii fuudhee kana achi kaa. Kana asii fuudhee kana achi kaa. Pirezidaantii biyyattii fuudheeti kana achi kaa. Pirezidaantii biyyattiitiin mee dubbadhu jeeni afaan qabeeti. Zimmitaa bakka mircaa bichaa na'u jettee qaallittiin asirraa afaan Amaaraatiin iyyiti jechuudha. Mee ati bakkitti deemu jirtu sun bakka heera qabdu, Rabbi sodaadhu yaa obboleessu. Laal, wahiin adda sii baasa yaa adeero. Yoo ammallee kan muka keessa jiraattu taate, viidiyoon tiyya bakka hunda geessi, nama hunda dhageeffatanii hin beekanii si bira dhufti. Ni dhageeffatta. Si gala. Wanni adda sii baasu, laal, bilziqinnaa bira yoo dhayxe waa lama kasaarta. Ummata keetillee kasaartee, si galee, jireenya keetillee kasaarta. Dhugaan si yoommoo asuma teessee marrumaa wajji yaa'ii gootee kan Oromoo tanan ajjeefne ustee, even dhiiftee biyya ala baatellee, namni hundi aabaa hojaase kabaja, ummata biraa kabajaa qabda. Jireenyi keetillee fooyya'ee itti fufaa jechuudha. Si galee? Hai. Aboo bar bilziqinnaan biyya alaa kana duutee bar nama nurraa awwaaluu dhabnee mazagaajaa kadhannee awwaallee bar. Waa meeqa dhooysinee irra tattaa'u jirra. Nuti ka bilziqinna waan biyya alaa tana nu bahe wahii gartee intalti dubrummaa qabdu na jaarsa baaftee beeyti, Rabbi sodaadhu. Bilziqinnaan tokko asin nu harka du'eeti nama nurraa awwaalu dhabnee mazagaajaa kadhannee. Halkan sa'aa 12tti huggii musliimni subii salaatuu deemu akka waan waa darbuu deemnuuf irraa awwaallee bara. Laal, an amma wanniin siin jiru, bilziqinnaa bira dhaynaan ati gantuudha. Bilziqinnaan xiqqoo si nannaanneessitee akkuma gullicha dheengee booda faraqataan imaama marattee deemta. Uummata kee keessa ifaan deemuu hin dandeessu. Si galee? Ifaan deemuu hin dandeessu. Uummata keetii wajji nyaatte. Bara amma huccuu tana wanni uffadhuuf uummata kiyya bira dhaqee raahaa godhuufi. Maallaqa wanni qabaattuuf uummata keetii wajji deemtee enjoy godhuufi. Miila kana wanni Rabbi si kenneef deemta badhu jechuuniif. Mana ati akkuma beera ulmaa. Akkuma nuti mana tattaa'u turre gartee akka beera ulmaa hidhamne yoo gabbaane beeraan nutti iyya, dhiiraan nutti iyya, maaliin nutti iyya, qiyaamaan nu qabattee maalayyaa sii itti gayaa obboleessa. Nuti bar namaa hun ajjeefne. Nuti numa deeggarre malee kan sun nu mudate namaa hun ajjeefne bar. Ati kan harkina kan nama bilziqinna deeggartan jettee fannisuu turte, namni si beeka. Warri ganda keetii kan ati keessa socho'uu turte hojii tee guutuu si beeka. Kan ilmi irraa du'ee jira, kan intalti irraa gudeedamtee jira, kan qabeenyi irraa zarafamee jira. Kun hundi hooggansa kee jalatti siitu itti gaafatama. Bilziqinnaan, laal, hoggii dhiiga si keessaa xuuxxe. An amma akka obboleessa Oromottiin si dhaamu jira. Garaana nyaatteeti beeka. Hagana muka turtee maaliif gartee ifii gad deemtee udaan laaqqatta marmeela udaanii, si gale. Al-udaanu min al-huddu kan Arabni juunsan. Maa marmeela udaanii keessa buutaa jechuufin si bar nama rarteetiin si waywaachuu jira. Nama rarteetiin si waywaachuu jira. Qabsoo tana humaa takka gootaa. Sii miti, osoo namni guutuu wali qabamee galee qabsoon Oromoo tuma fufti. Hanga ilmi Oromoo tokko addunyaarra jiru. Ansiifiin qabsoon Oromoo sittiis naa jamtu, marrotti illee naa jamtu, abbuma fedhettu naa jamtu. Kaayyoon tun eega dhaabbatte ittuma fufti. Si galee ittuma fufti. An siifii waywaachuu jira jechuudha. Siifii waywaachuu jira. So saniifuu laal yaa obboleessa kiyya. Bakki ati itti deemtu sunis waa bakkaa miti, an dhugaan siin. Bakki ati itti deemtu sunis waa bakkaa miti. Amma wanni taatu, laal, wanni taatu waa lama hin dhabin. Waa lama hin dhabin. Namoonni irra baay'een nama laa warrichi gale yaa Rabbii tokkicha. Akkamitti Oromoo keessatti jireenyuma bilziqinnaa wajjii kanaa'uu hin barbaannu. Akkamumatti Oromoo tanatti ichi deebinaa. Afaan dheengadda akkas jenneeni namni keenya beektaa wayii qaanfata. Aboo siyaasaan qaaniin qabdu. Aboo dheengadda nu dhiisii bara. Nu dhiisii piroofeesaroo bar namichi nu dhiisii addunyaa shawwadeen noobalii fudhatee bar. Addunyaan dheengadda noobeelii itti kennite bar, yaa Rabbi eessumaaf nu kaafti jechuu jirti. Ka kiristaanaa churchii dhaqee Jesus Christ jechuu jira bar. Rabbi sodaadhu. Waa'ee dhimmicha namicha kanarra. Rakkoon hin jiru. Si galee. Isi nu dhiisiiti, addunyaa guddoo sanuu shawwadeen noobeelii fudhate, nuti xiqqoo kana dhiisiiti. Dooktara addunyaa, piroofeesara addunyaa, xiinxala addunyaa kanaahu shawwadee wanna fudhateeti. Qaam hin qaanfatinaa, koottaa as deebi'aa yoggii jedhan, maalitti as deebinaa siin jedhan, ifiifuu wal diigaa jirti, namni wal diigaa jiru hin jiru jechuudha. Namni wal diigaa jiru hin jiru. Abbuma gartee udaan muddaniitu keessaa utaalee sagara ce'u jira malee, si galee. Beek, wanni tun hoggii nama kaafte ka waan udaan nama muddeessanii suma utaalchifti. Sigale suma utaalchiftii jechuu as keessa. So saniifuu namuma muddamee utaalee keessaa bahu jira malee wanni takka tataatiin jirtu jechuudha. Qabsoon itti fufti. Qabsoon Oromoo tan isin gartee if duuba deebisuu dandeessan isin wal loltanii dhiiftanii matuma keessaniif aangoo fa'aa dhabdan. Ammasii fi marroonis yoo wal loltan aanguma fa'aa dhabdanii waa takka bakka yaa'ii nu keessanii nurraa deemaa jedhanii waraanni faan isin ari'ee hoogganaa biroo filatee qabsoon itti fufti malee waa takka wanni isin irriftan, wanni isin gootan, wanni isin qabsootan illee gootan hin jirtu jechuudha. Hin jirtu jechuudha. Teessanumaa fi if kasaartan malee waa takka wanni Oromoo gootan wallaahi. Anumaa mani wanni Oromoo gootan hin jirtu jechuudha. Deeggarsa guddaa harkattee turte. Biyya alaa kanatti hanqubaan qaba. Namoonni hedduun marrootti aaran deeggarsa guddaa sii kennanii turan. Siitu ifirraa laaqee jechuudha. Siitu ifirraa laaqee jechuudha. So bakki ati itti deemu jirtu sunis bakkuma nam tokko hin bulu jirtu. Sanuu nam tokko humna qabu. Bar marroon amma Wallaggaa ka'ee Shawattuus hin dhaqqabu. Ka gartee Shawaa mitiitii gartee Jabuutittuu si dhaqqabu amma nam tokkeen ati bira deemu jirtu. Ka taankii qabu, ka baankii qabu, ka diploomaasii qabu, ka waa hunda harkaa qabu kana bira deemu jirtaa jechuudha. Si galee. So saniifuu torbaan lamaa fi kana OBN irra si fidanii akka gartee sheeka abbutaa galejaanii nu gabaasan sanitti ati shanyii galejanii si gabaasan boodarra sii karaa deemu sii taaskii eeggatu. Kaadireen quufte tun farshoo quufte akkatti quba sillaatti jechuudha. Si galee ati nama saba kanaaf jecha guyya tokko illee taatu ala bula. Namni guyya tokko qawwee sabaaf lubbuu kenne lubbuurra wanni qaaliin jirtu beekatu. Namni sabaa lubbuu kenne kabajaa qaba. An tanaafin kabajaan si dubbachuu jira. An sii fi marroonis naaf tokko. Si galee kabajaanin si dubbachuu jira. Ammallee ani irra deebi'eetu waan siin jedha. Ammallee keeti isa. Ammallee baay'ee hin dura. Gullicha keessa nutti himu jira. Ammallee ani irra deebi'eetumaan si kadhadha. Ammallee deebiitii obboleessa keetitti wallaahi billaahi wallaahi billaahi yoo harka marroo duute irra kabajaa qabda. An dhugumaan siif yoo harka marroo duute irra kabajaa qabda. Osoo loluu du'ee siin jaan. Osoo loluu jiruun du'urra boo duutee lubbuun tee kutuutu irra jiraatu. Jiruun du'urra lubbuun tee duutee kutuutu irra jira. Amma isaa wanni bilziqinnaa wanni barbaaddu shirishaaroo barbaaddi. Waboo zoonii maarree, waboo zoonii miitirkishoo, waboo zoonii maarree jedhaniiti oofanii jechuudha. Waan bilziqinnaan ooftu tana addunyaan quban qabdu. Already addunyaan marroo galmeessitee jirti hoogganaa riphee lolatti. Hoogganaa siyaasaa ka ABO'tti dhaaba siyaasaa kana gahan sossoo'utti obbo Daawwit Ibsaa galmaa'ee jira jechuudha. Ati harrummaan si fuutuun takka illee hin jirtu. An dhugaan siif. Dafiitii jara keessanii wajji walitti araarami malee wallaahi ol hin deemin. An akka obboleessatti si kadhadha. Ol hin deemin yaa obboleessoo. Wallaahi wallaahi waa bilziqinnaan laala hoggii dura si hoysitu si galee akkana laa kofaltee si jala deemtee hanga kopheetii xara hedduu dhaqxe. Gaafa goolii si naqxe immoo ta'u bakka isu out of service hin jettu. Hujii ala tahee jira. Hujii ala tahee jira si jetti. Guyya lama OBN si ijoollee qaqalloo gaggabaabduu san si jala fidanii maayikii si jala qaba. Mee maal jettee jetta? Akkuma gullicha dheengee sanitti heerrinis nam tokko. Atis bar koppuma gullicha dheengee jettee bar. Heerrinis nam tokko, maarreenis nam tokko, heeraa fi seerri hin jiru. Heeraa fi seerri paartii bilziqinnaa keessaa isa wangeela yoo Abiyyi waaqeeffatte, yoo Abiyyiin ergama jette, gajjettee jiraatta. Bakka hundatti. Bakki amma ol deemtus Abiyyi waaqeeffate jetteetuma yoo hin jiraanne fuuteetuma hidha si darbanii. Si gala. Warri si waaqeeffadhu jee hidha jira bar akka taa'ee danda'a leenca kana laala. Abadan ani heeraa fi seeraaniin bula malee si gale. Ati waaqa kiyyaa miti ashaangullittii ta'e harka dha'e hogginaan jette harka dha'u dhiise hogginaan jette dhiisu hin barbaadu warri jee bar hidha jira bar. Amma wanni dhiitoytee yaatu tasuufa naqattee yaatu sun takkaan isii aangoo qabdi si fakkaate. Takkaan isii. Biira gurguddaa maarree jaare miitirqishoo qulqulleessi maal godhe jettan kana hunda aangoo qaban isin fakkaata. Takkaan isii aangoo hin qabdu. Takkaan isii aangoo hin qabdu. Karaa akkas akkasii mee jaari jee inni itti dawwallaan nam tokko achiin jaaru. Sigale. Riphee lolaan ifiifuu heeraa fi seeraa hin qabu, mana hidhaa hin qabu, bakki itti siidhu hin qabu, yoo ati isaa haalifte mataa keessa si dha'ee si biraa kutaa jechuudha. Hidhaan isaa si jeessuudha. Sigale. Jarri kun hanga ammaatu kan sin ajjeesin dhugumaan si jaalatanii. Dhugumaan si jaalatanii lal waan si gorsuu jira. Waan diyaaspooraan asii amma marroofattee aaranii asii si dawwalanii siin jedhan tanaas hedduu dhageeffattee mataa ifirra bashe. Hedduu dhageeffattee mataa ifirra bashe. Obboleeyyan kee jaallan qabsoo kan waliin gartee hidda mukaa nyaattan sana. Yoo sanii walitti araaramte irra sii jira. Amma adda isin qooduuf kabajaanuu isin iyyaamne bira woboo zoonii jiddugaleessaa ka ofiin jiru siin jee. Ka ofiin jiru siin jee. Akkas ji'i jedhanii malee inni humaatis harkaan qabu. Inni nyaatu, dhuguu, uffatu, pirezidaantii dhufe jedhanii harka dha'uu fi namichi dawwalee miisee jaan waan haasa'uu fi waan inni godhu hundatti hima. That's it. Inni jireenya isaa jiraachuu jira jechuudha. Nan rakkisinaa, jireenya kiyyaan jiraachuu jira jechuudha. So waan akkanatti ol deemu jirta jechuudha. Mee heerumaa fi seera Itoophiyaa kan gartee biyyattiin sun eega namicha kun aangoo qabate itti bulte tokko as kennu hin jirtu. Karaa nagayaatiin dhuftee socho'uu dandeessaa jira. Ati maqawwuma kaafte malee mee Battii Urgeessarra beekumsa qabda. Battii Urgeessarra karaa nagayaatti amante. Battii Urgeessaa bar abadan kaayyoo Oromoon gurguru, bilziqinnaafis ashkaran ta'u, Abiyyiifis ashkara tahee isa faarsee hin jiraadhu, abadan ooyiruu tiyyaan qotadha jeeti osoon ooyiruu qotatee mormu jiru kan nam tokko hin tuqin. Beekumsa isaatiin dandeettii isaa arginaan bar harka hudduu duubatti hidhanii ajjeesanii bar mee isarra beekumsa qabdaa naan, isarra karaa nagaatti amante. Hoogganoota kee, hoogganoota abaa'oo kadheen gadda hidhaa ba'e kun hoogganoota keeti. Hooggantoota kee gurguddaa akka Abdii wantii kana fa'aa, akka Mikaa'el Booran fa'aa. Kanarra beekumsa qabdamu, kanarra dandeettii qabdamu, kanarra siyaasaa dandeesseeti karaa nagayaatiin qabsooyitaa koottuu siin jedha. Yoo karaa nagayaatiin qabsaa'uu taate maaliif kanaaf karaan banne? Yoo karaa nagayaatiin qabsaa'uu taate maaliifi Battii Urgeessaa harki hudduu duubatti hidhamee tiraasha qushaasha keessatti darbamee bira? Namni hagas gahu. Namni hagas addunyaan irratti abdattee gaazixaan addunyaa hundi dhuftee interview goote. Gaazixaan addunyaa beeka kan dhufe yoo siyaasaaf qaadhimamte qofa si mul'isuu fi dhufanii si dubbisan. Skyline hoteelii keessatti faranjii wajji har'a qabamee, gaazixaa Awurooppaatii wajji har'a qabamee hidhamee guyyaatti aanu kunne ni beekanii jechuun kan inni qaadhimamaa jiru. Mee kanarra dandeettii qabdamoo? Ammala ati waan ulee harkaa qabduuf ulee san si harkaa fuudhaniiti booda eega ulee si harkaa fuudhan siifi beerri tokko jechuudha. Dhiirti ulee harkaa hin qabnee fi dhalaan tokko. Teesseetuma wayii waatta malee chanceiin ati qabdu hin jirtu. Si galee. Saniifuu gaafa tana si harkaa baasan, gaafa waan qabdu si harkaa baasan, gaafa jaallan keetii wajji wal si dhoorkan, si galee. Amma already maqaan gantummaa si laxxafamee jira. Amma warri namachi bahee siin jaa warra kuta bahee rakkoo naamusaatiin taphaala ta'ee siin jaan dhumatti. Hanganu jarri dalagaa isaanii itti fufatee jira. Namni waan kee, si galee. Namni waan kee dubbachaatu jiru hin jiru jechuudha. Bilziqinnaan beekaatii fi ajandaa uumuudhaaf ol kaatee dubbatte. An ammoo waan hin gartee gubadhee harke obboleessi kiyyamaa bilziqinnaa fa'aa keessa dhaqee gubata. Akka nuti gubanne jechuufi maaliif namni kun nama guyyaa tokkollee taatu Oromoo jecha ala bule, si galee, qabeenya isaa, jiruu isaa, waa hunda isaa dhiisee nama gartee lubbuu tana kenne. Lubbuurra wanni qaaliin jirtu beeku. Wanni sabaa kennan lubbuu ol wanni qaaliin jirtu jechuudha. Nama lubbuu tana saba isaatii kenna, nama kabajamuu qabu, nama gartee deeggaramullee qabu, nama birallee dhaabbachuu qabu. Yoo rakkinni ni jira, qabsoo keessa rakkinni ni jira. Qabsoo tana ciniintee waan baateef san galmaan gahuudhaaf rakkoo si dhuftu tana hundaa'u, rakkoo riphee lolaa dhiisii mootummaa uummata mootummaa keessatti kan uummata godhaa jira namichi kun. Amma kaadiree tana hoggii walii qabee siin jedhan us zimbal baakii qoshaashaa jaan si galee. Bakkaan irraa si fiden beeytu, gooxi irraa kaaseetiin bar ministeera si godhe, gooxi irraa kaaseetiin bar pirezidaantii si godhe jaan. Akka waan gartee heera biyyattiif file moo isaaf fileme naa. Akka namni tokko bar eega kaabinee ta'e, namni tokko eega hooggansa ta'e isaa wajji wal qixaa bar. Inni ni biyya hoogganu jira, kunis hooggansaa bar. Isaa wajji wal qixaa bar sila akka heeratti. Galee? Namni tokko eega hooggansa ta'etti isaa wajji wal qixa us qushaashaa maali beekumsa isaatiin ichi dhaqee jechuudha. Beekumsa isaatiin ichi dhaqee waan ta'eef isaa wajji wal qixa ta'uu qaba sila akkas osoo heerri jiraate egaa. So nama akkanatti ol deemu jirta jechuudha. Nama eesaayin si fidee hooggansuma isaatiin eesaayin si fidee seetee maarree gaafa wayyaanee bar gooxi irra teessa. Ifii gooxuma irra ture bar gaafa wayyaanee. Akkana jeeni hagartee miseensotuma isaaniitu miseensotuma isaa arrabsutti ol deemu jirta jechuudha. So even Marroon kabajaa'u sii kenne, deemichi hooggani jee si eeybisee, si galee si geggeessee jechuudha. Sitti amanee bakka sanitti si waan fedhe godhaa jechuudha. Bilziqinnaa keessatti bara aangoo si kennanii waan feete godhuu hin dandeessu. Mee diyaaspooraa asiichi gale kana gaafadhu. Diyaaspooraa asiichi gale kana wahuma takka murtanii murteessuu ni dandeessanii jii gaafadhu. Bilziqinnaa keessa waa takka murtee aangoo qabda afaaniin siin jedhan malee, si galee, murtee murteessuu hin dandeessu jechuudha. Ifi yaada bilisa taateetu yaadaa kennachuu hin dandeessu jechuudha. Waa murtee murteessuu dhiisi, si galee. Waa murtee murteessuu dhiisiiti yaadaa kennachuu hin dandeessu jechuudha. Si galee. Amma bara WBO keessatti feetuni jeefta, feetuni akka feete taatee bara hooggansa keessan hin deemu jirta bara. Si galee. At least aangoo qabda jaa. Bilziqinnaa keessa bara waa takka waan Abiyyi hin taane, bishaan kun yoo Abiyyi akka dhuguu hin barbaanne dhuguu hin dandeessu. So saniifuu hoggii haasoyitullee haasawa rakishan haasa hin kaateeroo. Na biyya bulchitan jennee isin eenaami haasawa xixiqqaa akkanaa kana, si galee, haasawa gartee hin bitamne kana. Heerrini namuma tokko, dhaaba nam tokkee, dhaaba maarree, bilziqinnaan dhaaba eenyuuti dura laalla. Dhaabni ati faarsuu barbaaddu sun dhaaba eenyuuti ilaali. Amma ijoollee teessan ta'a. Shimallis walit jaaree dachii Shawaa gurgurachuu jirtu tana waa takka tana waan guddaan see maallaqa jechuun waan dhumuuf. Dhiirti laal gurra fi ni du'aniif malee gurgura. Dhiirti garaaf hin duutu laal, si galee, kaayyoof duuti malee. Waa takka amma ijoollee oluu utaaltu taquuftee makiinaa dachii miskiinaa gurguree Shimallis harka naqee BMW magaalaa keessa yaate sanuu kan Oromollee dhalaa Oromollee wannan goone dhalaa Amaaraati hojii yaatu tana waan guddaa si fakkaattee tun si hawwisiiftee ta hoteela jajjaarte tun waan guddaa si seete, si galee, tanaaf tanaan sobamtee kaayyootiin gurgurinii nama obboleessaa dhaamsa walii dhaamaa fi dhaamsaan gana sii dhaamee jechuudha.